duraanii kaaba Itoophiyaa karaa nagaa mariin furamuu yaalii gochaa akka jiran ergamtoonni addaa gamtaa Afrikaa fi Ameerikaa kalee Finfinnee deebi'an. Ergamaan addaa Ameerikaa Jeffrey Feltman ministeera muummee Itaanaa Dammaqa Makoneen waliin Finfinneetti mari'atan ka gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjo gara Maqalee imale beekaa toomaa dabalataan isinitti hima. Ministeerri muummee Itaanaa Dammaqa Makoneenii fi ergamaan addaa Ameerikaa Jeffrey Feltman dhimmoonni irratti mari'atan ifatti beekamuu baatus haala waliigaltee dhukaasa dhaabuurra itti gahamuu dabalate karaa waraanicha guutummaatti dhaabsisuun danda'amu irratti waliin dubbachuu isaanii mootummaan himeera. Tajaajilli oduu Itoophiyaa waraana kana akkamiin dhaabsisuun akka danda'amu irratti Feltman ejjennoo biyya isaanii obbo Dammaqaaf ibsaniiru jechuun gabaase. Obbo Dammaqaan gama isaaniin humnoonni TPLF naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa akka bahanii fi hawaasni addunyaa dhiibbaa gochuu akka qabu ibsuun ejjennoo Itoophiyaa Feltmaniif ibsus gabaaseera. Guyyoota sadiif Itoophiyaa akka turan Jeffrey Feltman hangawoota olaanoo Itoophiyaa akkasumas jila gamtaa Afrikaa fi bakka bu'oota hawaasa idil addunyaa biroo waliin akka mari'atan ibsameera. Ibsi waajjirri haajaa alaa Ameerikaa baase akka jedhutti Feltman Itoophiyaatti nagaan akka bu'uu fi gargaarsi namoomaa lubbuu baraaru akka qaqqabu gochuuf ni mari'atu. Gama kaaniin kaleessa Finfinneetti ka deebi'an ergamaan gamtaa Afrikaa pirezidantiin duraanii Naayijeeriyaa Olusegun Obasanjo gara Maqalee imaluun yeroo sadaffaaf hoogganaa TPLF Dabratsiyoon Gabramikaa'el waliin mari'achuu dubbimaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa himeera. Waraana Itoophiyaaf furmaata karaa nagaa barbaaduu fi tarkaanfii fuula duraa irratti mari'ataniiru jechuun obbo Geetaachoo fuula Tiwiitarii isaarratti barreesse. Nagaa barbaaduuf itti fufanii mari'achuuf walii galaniirus jedhe. Obasanjoon amma dura ministeera muummee Abiyyi Ahmad dabalatee pirezidantoota naannolee akka Oromiyaa fi Amaaraa akkasumas hoogganaa TPLF waliin kan mari'atan yoo ta'u mootummaan Itoophiyaa yaada furmaataa hangaan kun dhiyeessan eegaa akka jiru himeera. Afrikaa daawwachaa akka jiranii fi dhimma waraana Itoophiyaa irratti pirezidantii keenya Uhuruu waliin kan mari'atan ministeerri haajaa alaa Anthony Blinken biyyi isaanii waraanichi karaa nagaa akka xumuramu dhiibbaa gochaa akka jirtuu fi adda durummaan hojii ergamaan addaa gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjo itti jiran akka deeggartu beeksisaniiru. Naannoo Amaaraa godinaalee afur finciltoota Tigraayin to'atamanii fi to'atamanii gadhiifaman keessatti qabeenyi birrii biliyoon 280 tilmaamamuu barbadaa'uu beeksisan. Biiroon pilaanii fi misooma naannichaa qorannoo biiroolee mootummaa biiroo waliin ta'uun taasiseen kun adda baafame. Qorannoon kun dhiyeennaa to'annoo finciltoota jala kan galan godinaalee Kibwalloo fi Kaabshaawaa hin dabalatu. Hoogganaan biiroo pilaanii fi misooma naannoo Amaaraa obbo Animut Belaxaa badiin guddaan kan erga'ee damee qonna ta'uu hima. Manneen barnootaa, hospitaalonni, kiliinikoonnii fi buufataaleen fayyaa misoomawwan bu'uuraa mootummaa guutummaatti barbadaa'an maallaqatti yoo tilmaamamu gara birrii biliyoona 279 ta'a. Miidhaa guddaan kan irra ga'e damee qonnaati. Jiddugaleessawwan qonnaa 3 kan maashinoota gurguddoof konkolaataawwan hedduu qaban barbadaa'aniiru. Midhaan ooyiruurraa barbadaa'ee jira. Beeyladotarra badiin gaheera. Akkasumas misoomawwan jallisii barbadaa'aniiru. Itti aansuun damee fayyaati. Dhaabbileen fayyaa meeshaalee isaanii waliin guutummaatti barbadaa'aniiru. Manneen barnootaas akkasuma. Kanatti aansuun intarpiraayizoota carraa hojii uumuuf dhaabbatanidha kan mancaafaman. Isaan kunneen guutummaatti saamaman. Achi keessa akka jiran barattoonni, barsiiftonni kanneen carraan hojii uumameef hundi hojii dhabdoota ta'an. Miidhaan gahee bal'aadha. Damee dameen waan qoranneef qabeenya hedduudha kan manca'e. Daandii fi riqichoonnis barbadaa'aniiru. Waan fudhachuu danda'an gurratanii kan hin dandeenye ammoo barbadeessanii deeman. Naannolee to'ataniitti namoota nagaa ijjeessuu fi qabeen barbadeessuun kan himatan finciltoonni Tigraay gocha raawwachuu waakkatan. Dhaggeeffattoonni ammoo gabaabaa addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii abbaan taayitaa siivil aviyeeshin Itoophiyaa daangaan balaalli qilleensa Itoophiyaa naga qabeessaa jedha. Ibsi kun erga US buufata xiyyaara boolee dabalatee daangaa qilleensa Itoophiyaa keessatti xiyyaaronni haleellaa meeshaaf waraanaa fi saaxilamuu danda'a jechuun akeekkachiisa baaseen booda bahe. Abbaan taayitaa aviyeeshin Itoophiyaa akeekkachiifni bahe kuniin bu'uura kan hin qabnee fi dhugaa lafir jiruun kan wal faalleessu jedha. Dhaabbati biyyoota gamtoomanii hojjettoota dhaabbatichaa 6 fi konkolaachistoonni WFP 7 dabre hidhamanii turan hunduu gadhiifamuu hima. Ta'us hojjettoonni dhaabbatichaa 5 fi miseensonni maatii hojjettoota tokko ammallee hidhaa akka jiran dubbi himaan UN Stefan Dujarric himan. Namoonni 6 gadhiifaman kan keessa namoonni 6 gadhiifaman kunin hojjettoota UN 16 7 dabre hidhaman keessa. Somaaliyaatti namoonni miliyoon 2 ol dhabiinsa nyaataatiif bisaaniin saaxilamuu UN ibsa. Boncimaa Afrikaa bahaa miidhaa jiruu fi Somaaliyaatti namoonni 100,000 ol qa'ee isaaniirra buqqa'uun bakka biraatti godaanuu himan. Akka UN jedhutti waggaa dhufu keessa namoonni lakkoofsi kun miliyoon 8 dabalamuu danda'a.
Afrikaa kibbaa jeequmsitti cimtaa'uu ministeerri poolisii biyyattii ibsa. Akka statistikii mootummaan baasibsuutti namoonni ajjeefaman 21 dabalamuu hima. Namoonni 3 keessatti dirqiin gudeedan yookiin buufatan 9,500 ta'uu himan. Akkan jechuun sa'aatii tokko keessatti namoonni 4 gudeedamu jechuu. Ongee aanaalee gammoojjii godina Baalee Bahaa keessatti uumameen beeladoonni dhumaa akka jiranii fi namoonni hedduun beelaaf saaxilamuu jiraatonni BBC'tti himan. Aanaalee godinichaa akka Raayituu, Sawweenaa, Daawwee Qashaanii, Daawwee Saraarii fi Gololchaa keessatti ongee hamaa jiraachuun himuun jiraatonni himan. Aanaa Sawweenaa irra akka dubbifne maanguddoon Jamaal Qaasim beel hamaatu jiraa jedha. Qilleensi roobaan jiru gara ganna 4-5 rooba jaha takka akka waan isin roobee midhaan hin baane naannoo gammoojjii aanaa keessattuu gammoojjii Sawweena keessatti naannoo gammoojjii horsiisee bula. Gaafa jira barana bara dabree jira awwaannisaan haalli awwaannisaan maga isaatti fi magni nyaanni namaallee miidhamee jira manca'ee jira jechuun wanni tokkollee hin jiru. Eegasirra ammoo wanni rakkoon jiru namni waan tokkollee waan nyaatu hin qabu. Naannoo keessa gammoojjiidha. Lafallee hin qonna hin facaafna. Wanni facaasanii biqillee haalli biqillee jechuudha. Jaamaan barbaadaa jira jechuudha. Ammaarratti wanni tokko hin jiru. Gara waggaa 5 wanni tokkollee wanni bahee jiru. Isaanis waan nyaatu hin qabu jechuudha. Amma horiin gabayaa yoo bitan hin bitamu re'een hin bitamtu. Wanni loon ta'ee korma ta'ee jibite ta'ee saadaltii ta'ee ilmee waliin wanni deema wanni tokkos wanni bitaman jiru ammaarratti jechuudha. Dhaabbatee jira namni bakka tasaa kutee jira gabaa yoo daballeen oolu beelaan taane jira gidee ammaarratti. Aanaa Raayituu keessatti ammaan dura horiin 10,000 ol dhumuu fi jiraatonni aanichaa 50 ol yaaddoo kee jiraachuu hoogganaan wajjira soda balaa aanichaa obbo Abdulqaadir Abdii BBC'tti hima. Yoo hongeen kun kan ta'u ta'e maatiin 51 fi 519 beelaan miidhamanii kan jechuu barbaachisan sodaa jiru. Inni miidhaan irra ga'e ammoo beelada irratti baay'ee beelada irratti miidhaa hangana jedhamee ga'e. Walumaa galatti tootaalii re'ee gara 4,19 fi kan lubbuun dabre. Loon kan lubbuun dabran hoolaan 1,635 harreen 449 baay'ee harreen dhumtee jechuun hongee irraa maayiiti uummataaf baay'ee sodaachisaa kan ta'e harree kana gaangeen kan miidhamte 74 kan du'e 3 uummanni kun uummata ho'aa horatu horiin kun irraa miidhame jechuun waan isaan fayyadaman duraanillee nyaata caalaa aanani karaa gaabaan waan isaan faayidaa qaba aanan sana ammoo dhaban jechuun ammoo uummata kanaaf baay'ee nama yaachisaa jira. Deeggarsi nyaataa namoota hongee miidhamaniif akka godhamu murtaa'ee jira akka jedhu obbo Abdulqaadir. Gam nyaatorii fi bisaanii garuu abdii malee oomaan jiranii jedha. Deeggarsi gara mootummaatiin midhaan maatii kanaaf akkasumaan raggaasifamee jira. Yeroo gabaabaa keessatti insaan akka jedhan sadarkaa calallirra jiraniiti. Kan gara beeladaas garuu wanni akkana jedhamee nu dhagaye hin jiruuti yoo abdii ta'een alatti. Boottii bishaanii lamaffaa nyaata horii margi baay'ee barbaachisaa. Margi kanaaf bishaan kun argamnaan horiin dandamannaan namni ittiin dandamata. Sadarkaa naannoo Oromiyaatti hongeen Baalee Bahaa dabalatee godinaalee Harargee Bahaa, Harargee Lixaa, Guji Lixaa fi Booranaatti uumameef mootummaan birrii miliyoona 100 ramadee deeggarsa gochaa jiraachuu koomishiniin hooggansoota balaa fi kaafamtoota misooma Oromiyaa beeksise. Rakkoon gogiinsaa aanaalee gammoojjii godina Baalee Bahaa kabubbul waan ta'eef jiraatonni 57 ol ammaan duraallee deeggarsa midhaan nyaataa argachaa turanii jedhu koomishinariin itaana koomishinichaa obbo Guramoo Leeqaa. Haa ta'u malee rakkoon jiru waan hammaateef deeggarsi nyaata dabalataa fi nyaata beeladaa dhaqqabsiisuu adeemsirra jirraa jedha. Aanaa Raayituu qofaa osoo hin taane Daawwee Sarariis, Daawwee Qaachanis aanoleen naannoo sana jiran hundi gammoojjummaa waan qabuuf baay'ee isaanii nyaataan akka of hin dandeenye beekamee durumaan adda baheera waan ta'eef nyaata amma marsaa akka Oromiyaatti deemsisaa jirru kan marsaa sadaffaa kan Baale yeroo ammaa kana gargaaramaa idilee 57 ta'u kanaaf kan marsaa sadaffaa gargaarsa gara kuntaala 6,807 kan ta'u nyaanni dabalataallee akkasumas kanneen biroo walitti qabamee qaqqabee jira. Kallattiidhaan raabsamaa jira jechuu barbaaden. Kana qofaa miti marsaan arfaffaan illee jalqabee jira amma. Marsaan arfaffaan amma jalqabame kun dafee akka qaqqabuun irra jiraatu. Sababni isaa hongeedhaan illee rakkichi babal'achaa jira waan ta'eef. Kan nyaata beeladaa garuu akkuma siif kaase murteessanii nyaata beeladaa caalbaasii baasanii achi geessuuf adeemsa irra jiru warri beeladaa kallattii qonnaatiin deemanii kan bishaanii garuu akkuma siif kaase bootteen hunda akka deemuudhaan eegamaa jiru gara boottee 12 isaan gaafatan caalbaasiin bahee akka jiru hanga sanaatti garuu kayyuun seebiin akka hojjetu jedhame bootteen 2 achi jira isaan kanaan deemamaa jira jechuudha.
Boon yookiin hongee cimaa godina Booranaa yeroo dheeraaf harka qabuun ammaatti horiin 50 ol dhabamuu himan. Bulchaan godina Booranaa Abjaarso Boruu waqtiin itti aantu ammallee boon waan taateef sodaan guddaan jiraachuu him. Rakkoo duraanuu jirtammeessuun amma awwaannisii godinichaatti qubate laf barbadeessu Abjaarsoon BBC'tti him. Duul gargaarsaa dhiyeen kan deemsifamaa ture namoonni midhaan argachuu himan. Garuu garbonaatiin maaltu jijjiiramee jedhe gaafadhe. Garbonaatiin jijjiiramii guddaan hin jiru. Roobilleen cicitaa ganda muraasa aana muraasa roobi xixiqqaayya roobe fulanni itti roobille ammoo horiin itti hogga'ee itti wal saamee guddoo barbadeeffate. Rakkoon jajjabduma jira roobi xiqqaa ammallee ammoo fula sanatti roobiin fuul keendoo bonii agayyaa dheeraa jira agji afurii haalli jiru hafuul dura dansaaniti amma horiin kaasaan horiin duu jiru akkuma ofii itti fufee jira. Ammoo gara namaatti rakkoo namaa sana gammaa namni du'ee namni bobbosee namni rakkate dhibiin hin jirtu deeggarsi gam nyaatatiin gam mangiftii ta'e gama dhaabbilee dhuunfaa dhaabbilee miti mootummaa hawaas biyya kanaaf biyya kana haalallee jiranii guddoo uummata hawaas horsiise bulaa kanatti reebuu jiranii guddoo gargaarsiin wirra qabuu jira. Kanaaf Alamni kee jiruun itti haalli fuul keen dur jirnu yaaddessuu jira. Bonii waan dheeratuuf yaam namni guddoo soda qabaa jechuu. Soda hin argin qabna. Ammaatti horiin du'a game. Horiin agammaduu gara 50 wayyaa ta'e kaasuu jiran kaarka namaatiin ol kaasan uplifti designuun gara 70 jal jira. Trendin isaa duutillee dabala deemu jira kaasanillee dabala deemu jira. Haalli deemamaa jiru dansaaniiti. Deeggarsi garuu dhufuutti jira. Deeggarsi dhufu horii Booranaa kan miliyoona 7 dhiyaatu cufayyuu dhaqqabee dandamachiisuu hin danda'u. Kanaaf haalli jiru dansaaniiti. Haal jajjabaa haal ulfaataa am jir kanaan dabalatee am dhiyen kana waan isaa malee lafaa baafatee jedhanii aanaleen ammaan tana waan isii itti bobba'e kun eesfaa? Waan isii kun aga laftee tan qubate arri guyyaa 15 torbaan lamaaf guyyaa tokko aanaa akka dhaasii hawaacillee haareeroo hagoomolee armaan gambitaa suniin kadillooti katattallee kan cufa dhaqee qubate. Yaa qubatellee ammallee awwaannisillee keessaa awwaannisaa sanyamtuu haa yeloodhanii awwaanis heelloo hafula qubatutti ilmeellee dhalee deemu ammoo gara finnaalleen yinee warri federaalalleen qayyuurallee gabbuusee keemikaala itti gadhiisaa jiranii ag danda'an itti deemuu jiranii ammoo haalli inni deemuu jiru fula dikkuma bokkaan cophee marrii giriinii ta barbaada. Tulleen barbaada dhibitiduu jirti jechuudha. Bonni harkanu qaba lammeessoo kulleen bonnu ta'uwisuu jira. Lafti sababa bonaatii fi qaraa goggoddee jirti. Awwaannisi kun amma qasaara agamii geessisuu danda'a. Inni fulum dikkuma qalee wayii qabdu ta lafti giriinii itti mul'atu gabbu'a sun qofaan itti tulaa qaban.